Nagaan isiniif haa ta'u. Kun qophii keenya isin gaafannu torbanitti al tokko karaa miidiyaa Soofumariin isiniif darbudha. Keessummaan keenya guyyaa irraa Yaasoo Kabbabaa Hordofaati. Yaasoon barreessaa akkasumas immoo miseensa Adda Bilisummaa Oromooti. Adda Bilisummaa Oromoo bakka bu'uudhaanis nama Salaalee Kuyyuutti dorgomuuf jedhudha. Hamma dhumaatti waliin turaa daawwadhaa. Yaasoo baga nagaan dhufte. Baga na eegdan. Yeroo dheeraa wajjin wal agarra. Dhugaadha. Takka kan jiru mata akkasi. Egaa barreessaas waan taateef waa'ee kitaaba keellee haasofna yoo jenneen dheerata. Sagantaa keenya hin xumurru garuu gaaffii tokkoon si gaafadha kitaaba kee irratti. Kitaaboti kee hedduun isaanii siyaasadha. Hundumti isaaniiyyuu. Yeroo baay'ee namoonni Yaasoonii akkasitti kan barreessu tika ture jedhu. Mootii kadhaa kamta akkas barreessaas hin jedhu. Maal jettan? Kitaabotiin ani barreessu siyaasaa siyaas dinagdee hawaasummaadha. Siyaasa qofa miti. Ogbarruudha waan ta'eef keessattummaa asoosamaa literaary shape waan jedhamutu jira. Maal qabataa bifi isaa maalinni maal achi keessatti ka'ee jechuudha. Jechuun tiimii isaatti wal qabatee. Ani tika ta'uu hin danda'u tootaati. Tika ta'uudhaaf tokkoffaa nama fuulli isaa hin beekamne ta'utu irra jiraata. Nama public figure hin taane ta'utu irra jiraata tika ta'uudhaaf. Garuu tiki maal akka ta'e, siyaasni maal akka ta'e diteeliin dubbisa sababan barreessuuf. Calliseetuma lafaa ka'ee miiran hin barreessuun fedhu tokkoffaa ani umriidhaan siyaasa keessatti guddadhee barnoota gahaa anaaf barbaachisu baradheera. Umriin kiyyas gadaa tokko ol darbeera. Kanaaf waan gadi bubbu'aa waan qabatamaan taane barreessuun hin ta'u. Kitaaba kiyya keessatti waa'ee siyaasaa waan barreessu diteelii dudduuba isaa dubbisee, waa'ee tikaa waan barreessu diteelii dudduuba isaa dubbisee, waa'ee meedisinii waan barreessu diteelii dudduuba isaa dubbisee waan baay'een barreessaa. Waan tokko toon barreessin dura garuu diteeliin dubbisa deeme kitaabota. Bakka even kitaaba irraa dhabe namoota nan gaafadha. Nama ogummaa sanarra jiran isaan walitti fideen tolche jechuudha. So wanta tikaa barreessuun tikaa nama taasisu. Illoota keessattuu amma kitaaba shiraa irratti waa'ee embasii waan wal qabateef waan achi keessatti godhaman embasota irra deemee jechuudha. Ijoollee waa'illoota achirraa qabu hundumaa gaafadhee waan sana dubbisaa walitti fideen barreesse. Isaanii miti amma immoo akkuma kanaan dura kitaaba siiriyaalii ta'e barreesseera amma goomii jaarsummaa dhugaadhaa fi araara. Goomii 1 2 3 4 kunis asirra kan jiru immoo baay'eedhuma diteeliidha wantoonni asirratti qabatamanii jiranii keessattuu mitoloojii yookiin raagamtaa Oromootiin wal qabatee neoliberalizimiidhaan wal qabatee kapitaalizimiidhaan wal qabatee wanti ta'ee fi wanti ta'uuf deemu diteeliidhaan barreeffameera. Tika ta'ee yookiin immoo neoliberalizimii keessatti hirmaadhee biyya sana dhaqee yoo ta'an neoliberalizimiin dheeratee harkisaa waan as ga'ee fi waan sana akkamitti mitigeet akka goonu dubbisee gaafadhee katabeen jira. Kanaaf wanti tika walitti naqabsiisu tokko hin jiru. Kan biraan siyaasatu gara ogbarruutti na qajeelche malee ogbarruun gara siyaasaatti nan finne waan jedhu tokko sooshaal miidiyaa irratti barreessitee turte. Baay'een keenya gara ogbarruutti akkamti seente yeroo jedhamu mini miidiyaatti mana barumsaatiin jalqabee maal jenna kan kee kun adda natti fakkaata. Siyaasa akkamittiin dura jalqabdeeti? Umurii ijoollummaatti hundumti keenya iyyuu jalqaba mini miidiyaa fa'aatti jalqabna jedhee gara ogbarruutti dhufu. Dhugaadha. An waa barreessu duruma barreessaa gaafa elementary school jiru jalqabeen barreessaa. Bara 1991 Adda Bilisummaa Oromoo biyya kana qabatu ani barataa kutaa 4tiin ture. So kutaa 4 afaan Oromoo yeroo jalqabaatiif dhufu mana barnootaa keessatti ijoollee mana barnootaa jirtu hundumaa hiriira nagaa baaseen ture. Kutaa 4tti. Kutaa 4tti.
barsiisaa tokko amma maqaan dha'u Aangawaa Pippiti amma namni suni. Bara sana immoo barsiisaa kiyya ture. Isatu na deebisee ati eenyummaan kee maali jedheetu. Gaafa ofitti deebi'ee of gaafadhu dogoggora akkan hojjedheen bare. Sirraa mana barnootatti deebinee qubee ani waboon na barsiise. Qubee achitti baradhee deebi'ee mana barnootatti immoo ifin barsiisota dabalatee qubee barsiisuu jalqabe. Kutaa afuritti jechuudha. Sa'aatii dura nan baradhaa, sa'aatii booddee nan barsiisa. Akka sana hin deemnee gaafa kutaa 9 geenyu baachiin afaan Oromootiin leenji'e ka jalqabaa. Kooleejii barnoota barsiisota Jimmaatirraa baratanii dhufan. So namni jalqabaa irbuu adda bilisummaa Oromootitti nagalche barsiisaa kiyyaa hiriyaadhas immoo for that matter baachii dhumaa furna dursa akka hiriyaattis akka barsiisattis Tasfaayee Kabbaboo Tolaa jedhama. Karaa isaatan adda bilisummaa Oromootti makamee irbuu gale. Isaan immoo baachii Dooktar Asaffaa Tafarraa Dibaabaa afaan barsiisanii achitti isaan immoo achirraa waan kana qocatanii dhufanii nuuf dabarsanii saniin booddee kutaa 10 irraa jalqabee almost ani miseensa. Tole. Egaa miseensa adda bilisummaa Oromootis amma immoo dorgomaadha filannoo kana irratti yaadotii wal falmisiisuun adda bilisummaa Oromoo irratti namoonnis gaaffii kaasan yeroo baay'ee Oromiyaa walabaa ijaaruu fi Itoophiyaa keessatti Itoophiyaa Dimookiraatofte keessa jiraachuu kan jedhudha. Yaadotii adda bilisummaa Oromoo irraa ka'an yeroo baay'ee Oromiyaa walabaa yookaan Oromiyaa biyya gochuudha. Oromiyaa biyya gochuun Itoophiyaa Dimookiraatofte jiraachuurra iwwayya jettanii amantu? Nuti hiree ofii murteeffachuu kan jedhu malee waan biraatiin wanti ittiin ka'uun jiru maqaan keenya. Namoonni garuu assumption adda addaa qabu. Hiree ofii murteeffachuun Oromiyaa bilisaa yookiin immoo walaba taate ijaaruutti nu geessa. Yoo akkamii hiree keenya murteeffannee namni hiree murteeffannaa keenya kana mormuuf jibboo jiraate ollaa bunaa nu ta'a. Dhumate. Nu faana hin jiraatu jechuudha. Nutis faana hin jiraannu. Dubbiin isaa manuma gabaabaadha. Oromiyaa walabaa ijaaruu keessatti yeroo baay'ee gaaffiiwwan sin irratti ka'anii Oromiyaa walabaa yoo ijaartanii siyaasa biyyattii ollaa wajjin nagaan jiraachuu keessumaa immoo Itoophiyaan iyyuu biyya ulaa galaanaa hin qabnedha. Oromiyaa fuutanii yoo biyya gootanii dinagdee biyya kanaaf maal yaaddanii gaaffii tokko sin irratti ka'u? Gaaffii gaariidha kun. Itoophiyaan dhugaadha biyya ulaa galaanaa hin qabne garuu Oromiyaa miti suni. Oromoon kutaa gaanfa Afrikaa jedhamu kana keessa cross boundary state yookiin immoo biyya daangaa adda addaa keessa jiru. Afaan Oromootis for that matter cross boundary languageidha. Nuti biyya 6 keessatti argamna. Oromoon garuu Oromiyaan gaafa Oromiyaan biyya taatu ulaan galaanatu jira. Karaa kam? Nuti kinoo achi lafa cinaaksanii kaanee karaa bahaati. Hanga Hargeysaa Somaalee keessatti laftis namnis Oromoodha. Achi amma Beegititti Oromoo diriireera. Kunnoo Bobbaasaa Marsabeet hamma dhaqee Ejersaa fi Baarentuu Eertiraa lafti kun marti Oromoodha. Karaanis karris guutee jira. Rakkoon jiru siyaasa biyya kanaa tasgabbeessanii hamaada wantoota laaluu, nagaa wantoota deeffachuu, karaa sirrii ta'een shira keessaa bahanii waan dhugaa san hojjechuun waan dhibeef malee ulaan galaanaa san hunda ishuu ta'eeti miti. Waan tokko wanni beekamuu qabu. Biyyi kuni ijaarsa shiraatiin ijaarame siyaasnas keessa jiru siyaasa shiraa qofa. Gaafa warri Minilik 1906 achirraan immoo warri naadoo kun Indaraasii Liji Iyyaasuu ta'anii isa gorsuutti ce'an bara 1913 waggaa warri naadoo kun du'e gaafa Iyyaasuun aangootti darbu Iyyaasuun immoo aangoorra darbuudhaaf bara 1917 shirri godhame
bara 1930 Zawudituu aangoorra darbuudhaaf immoo shirri Haayila Sillaaseen hojjete. Bara 1943 shirri Oromoo fi afaan Oromooti irratti hojjetame keessattuu hanga seera baasuu afaan Oromoo akka hin dubbatamne biyya kana keessatti. Bara 1960 yaalii fonqolchaa biyya kana irratti godhame. Dabalee waggaa jaambooddee yaalii fonqolchaa Jeneraal Taaddasaa Birruu Haayila Sillaasee irratti godhe. Fonqolchaa Mangistuu Hayilamaariyaam bara 1974 deebi'ee fonqolcha Mangistuu Hayilamaariyaam irratti godhame bara 1991. Kana hundumaa yoo fudhatte siyaasa wal deeggaruu hin argitu. Siyaasa shiraata argita. Siyaasa tokko kanan biraa kuffisee danaa kana isa dura ture balleessuu. Arkaayivii achi keessaa baasanii gubuu biyya kanatti baay'ee arkaayivii gubuudhaan beekama. Arkaayivii hin gubatu. Biyyichatu biyya shiraati waan ta'eef malee. So biyya kanaa keessatti siyaasa dimokiraatawaa fidanii biyya dimokiraatessuun baay'uma rakkisaadha. Kanaaf namni hiree isaa murteeffatu kan jiru Adda Bilisummaa Oromoo. Kanaaf hiree keenya murteeffannu kan jennu. Nuti hiree keenya gaafa murteeffanne baay'ee nuuf qofaa miti biyyoota ollaa saboota ollaa keenya jiran hundumaayyuu itti tola wanti kun. Hiree isaanii murteeffatu isaanis hiree isaanii argatu isaanis forzaat maatar. Mee biyya Afrikaa baay'ee keessatti illee akkana biyya kana keessatti jechuudha. Namni qaama paartii mootummaa hundeeffatee bulchiinsa biyyaa yaare keessatti namni waa godhuuf, waa hojjechuuf, waa sirreessuuf itti makamu hin argitu. Waa hata. Maaliif? Hin amanuu jechuudha waan sanitti. Ammoo yeroo kana fudhannu fakkeenyaaf yeroo amma irra jirru kana keessatti magaalaa Finfinnee akka fakkeenyatti kaasu. Kutaa magaalaa kamiyyuu dhaqi. Waajjiraalee aanarra jiran kamiyyuu dhaqi. Akkuma walii garaatti biyyicha keessa deemi. Nagaa aangawoota mootummaa nagaa gaafachuudhaaf mattaa kennuu qabda. Nagaa gaafachuudhaaf. Dhimma fixachuu waan biraati. Nagaa kan bultee ebboo jechuudhaaf dura birrii itti kennuu qabda harka si ilaala. Maal jechuudha kuni? Waan hojjetaa jiran kanatti namananii waa butatanii baduufi jechuudha. Boruuf iftaan wanni kun sustain godhee itti fufa jedhanii waan namanneef akka boruuf iftaan hoggaan gorraa re'aman yookiin immoo gorraa ka'an ofiifis irra kanne maatii isaaniitti simbeelofne amma waa walitti qabatu kun amala cululleeti. Baay'ee cululleeni astiveeti fi aybarnee gootimi gaafa aybarnee gootu ganna hin dhokatti cululleen isa ganna hoggaa dhokatte nyaattu sana bona walitti qabatti. Amala akkasitti mul'atamu. Kanaaf hiree murteeffannaa kan barbaachisu. Egaa Adda Bilisummaa Oromoo eegee hundeeffame kaasee bara 1960 keessaatii kaasee hagammatti Itoophiyaan impaayeradha jedheedha kan inni ibsu. Namoonni hedduun garuu ammatti Itoophiyaan impaayera miti. Itoophiyaan eegii heera mataa ishee qabaattee biyya mataa ishee qabaattee seera mataa buluu eegii jalqabdee mootummaa federaalaatiin buluu eegii jalqabdee bubbulteetti Itoophiyaan impaayera miti jedhu. Mee Adda Bilisummaa Oromootti impaayeraa fi biyyummaa inni garaagarummaa? Baay'ee gaariidha. Impaayera moo miti kan jedhu asumaan jalqaba sii deebisee darbuun barbaada. Barruuwwan ilaala Itoophiyaan egaa gaafa hundeeftee fi boci ishii kana fakkaata. Boci ishii kana fakkaata. Wanti boca irraa geeddarame hin jiru. Kan irratti walii galla. Boca egaa hin geeddaramne Eertiraatti 91 irraa cite malee jechuudha. Barruuwwan xalaawwan Minilik barreesse kan Minilik barreeffame Haayila Sillaasee maal jedheeti kan jiru kana warruma waan kun impaayeraa miti jedhaniif dhiisna. Itoophiyaa impaayera kan jedhu akka jiru isaan iyyuu clearly hin beeku. Bara Minilik turee jedhu garuu amma impaayera miti biyyi. Wanti geeddarame hin jiru. Amma yoo dhugumaan erga sanii structuring geeddaramee wanti baay'ee bulchiinsa qofatu namootatu teessoorratti wal geeddara malee even seerri biyya kanaan geeddaramne hanga har'aatti. Namootatu wal geeddara. Kanaaf impaayerummaan ishii wanti achirraa geeddarame hin jiru. Karaa biraatiin gara saayinsii tokko dhufne impaayerri maalinni kan jedhutti deemna. Impaayerummaan tokko biyyoota bulchiinsa mataa isaanii qaban, seera mataa isaanii qaban, heera mataa isaanii qaban, alaabaa mataa isaanii qaban yoo humnaan dhaxxee weerartee seera heera adeemsa bulchiinsaa kee irratti feete, amantaa kee irratti feete impaayera ijaararta. Kun ta'ee moo hin taane bifa qabatamaadhaan
haala seenan kaa'ee fi saayinsawaa ta'een lafa keenya. Takka Oromoon biyya qaba. Sirna qaba. Sirni Oromoo kuni waan sirni tokko guutatuu qabu hundumaa of keessaa qaba. Kana cabsammoo hin cabsine. Cabsaniiru. Oromoon alaabaan amma OPDO'n akka isaa wallaalee jalqaba waggaa dhufan sana tartiiba balleessan kuni jaawwii faajjit ture dura. Kana jechuun alaabaa biyyaa jechuudha. Tartiibni isaa gurraacha diimaa adiidha. Irraa gadi waggaa taa'u. Gurraacha diimaa adii. Kuni kalar filosofii waan mitoolojii mataa isaa danda'e qaba. Jaawwii ta'eet ulfootti marama ture. Akka alaabaatti. Ulfoon bakka abbaan muudaa jiru bakka godaansa gadaatirraa waan akka meetira 500 achi siqeet akkuma alaabaan amma fannifamu kanatti fannifama. Bakka ulfoon jiru sanitti. Luuk kaasobaa kafakkeessuu kanaarraa nuti reconstruct goonuu odoo hin taane dhugaadhuma Oromootti akkasi. Amantaa qabaa? Amantaa qaba. Biyya qabaa? Biyya qaba. Amantaa san jalaa cabsaniiru. Bakkeewwan Oromoon duudhaaf safuutti qabu. Bakkeewwan Oromoon waansaa ulfoo kaayatu bakka kadhannaatti geggeessu hundumaa dhaqanii beeta kiristaanitti ijaaran. Ayyaanota waggaa Oromoon qabu hundumarraa fidaniit kan isaaniirra kaa'an. Kuni waan darbeedha jedhu. Kanaaf insi gaafataara. Amma yoon badere hin jiramu. Fakkeenyaaf Engichaa Oromoon waan kabajuuf qaba. Sababa qaba. Qiddus Yohaannis jedhanii kabajanii yoomirraa ka'e. Mijirri Oromoon passage of rite passage yookiin immoo 60 waggaa kan gadaa sana waggaa waggaan itti yaadata. Masqal jedhanii irra finne masqalli baay'ee reaalitiidhaan hoomii gurraan ala 17 kan ta'u qabu. Gaafa Nigistilleen masqalii san argattee miire masqalli kan jedhamu. Maaliif fidanii gaafa mijirri Oromootirra kaan isinitti fakkaata? Qillee qalama bisinqillee Oromoo waan kabajuuf qabaa isaan maaliif kabajuu laata? Sababa qabu gaafa Yesuus dhalatee jedhu. Yesuus exactly guyyaan itti dhalate hin beekamu baay'ee. Hoo dhugaa dubban. Maaf fidanii irra godhan? Kanas namni sammuu qabu waatiin talu. Deebii. Ayyaana birboo affeellii suummoo kaffaatii irratti godhamu. Birboo ledataa jedhanii hara irratti kabajaan jiranii. Ayyaana jaarii Sanee Mikaa'el jedhanii irratti kabajaan jiranii. Ayyaana Taaboree Dabra Taabor jedhanii irratti kabajaan jiranii. Dabra Taabor Israa'el dhaqanii haa kabajan. Kun hundumtuu amala impaayiraati impaayiritti hin jirti ammas. Egaa adda bilisummaa Oromoo yeroo hundeeffame impaayira afaan qawweetiin ijaaramtee afaan qawweetiin bittinneessina kan jedhudha mootumsaa. Ammas hin filannoo irra jirtu. Impaayira afaan qawweetiin ijaaramtee filannoodhaan bittinneessitu moo akkam gootu? Impaayira afaan qawweetiin ijaaramtee. Impaayira jettanii waan amantaniif. Ijaaramtee afaan qawweetiin bittinneessina kan jedhu mootuun hin jiru. Deeggaraan jechuu danda'a. Deeggaraan hoo jedhe mirga isaati. Deeggaraanii fi miseensi adda adda. Deeggaraanii? Miseensi hin jedhu miseensi adda bilisummaa Oromoo. Miseensi adda bilisummaa. Osoo hin taane adda bilisummaa Oromoo duraanii jecha beekamaadha kun adda bilisummaa. Miseensi adda bilisummaa Oromoo mootuu kanaan beekamu hin jiru. Yookiin immoo miidiyaan kana jedhee lallabees hin jiru. Garuu warri hin deeggaran jechuu danda'u kan kanaa oliitu iyyuu hin jedha deeggaraan. Sababni isaa maalinni miseensa gaafa taatu paartii laayii waan jedhamutu jira. Dogoggorri paartii keetii atis dogoggoruu baadhu keetis. Kanaaf laayiniin kenname jira, laayiniin eegamu jira, ishiidhaan lama baatu. Deeggaraa taate hoo akka barbaaddetti waan barbaadde jechaati. Kanaaf namoonni baay'een yeroo hedduu deeggaraa miseensa seeti walitti qabee waama. Hin ta'u dhaabi immoo jettuun deeggaraa keetiin. Deeggaraan agiteeshiniin deeggaraan godhu barbaachisaadha. Yaa jedhus yaa godhus deeggaraan. Gaafa paartii laayinii keessa galee garuu waan gaafatamni jirtuuf laayinii san keessaan baatu. Kan ammaa qofa miti kan isin jedhe. Fakkeenyaaf sagaleen bilisummaa Oromoo Sabaa'oon Eertiraa irraa ture kan darbu.
dhaabaan ture kan hoogganamu adda bilisummaa Oromootiin achuma irratti iyyuu impaayera afaan qawweetiin ijaaramtee afaan qawweetiin ni bittinneessina yookaan ni diignan jedhama ture. Har'a nan siin jechuu barbaade eegii Itoophiyaan impaayera jettanii amantu ta'eeti Itoophiyaan biyya jedhu namoonni baay'een isin impaayera jettanii amantu yoo ta'e biyya kanaa filannoodhaan sirreessuu dandeenya jettanii itti amantaniitu. Amma wanni godhamu falmiin keenya kan ammatti jirru kan yaadati. Yaadanis hin jiksina. Yaadanis hin geeddaru. Of geeddaruudhaaf hamma boca godhatanii ka'anitti hamma wanta sanatti murannoodhaan of geeddarreet wal faana jiraanna jedhee itti galetti namni yaada isaa sirreessee adeemsa isaa sirreessee waan walirra buufate kana walirraa kaasee yoo wal kabajee jiraate rakkoon hin jiru. Ammoo paartiin namaa qabsaa'aan namaa lakkii akkuma kanaan dura sana saggoo si yaamnee jiraannu malee kan jedhu ta'e ammas taanee numa diigama. Moomaa rakkoon hin jiru. Nuti adda bilisummaa Oromoo baay'ee intergenerational paartiidha. Paartii kufee caphee achi nafuu miti. Warreen hundeessan nuti amma analysiin ani achirratti hojjedheeni generatiinii jahaffaarra jira. Adda bilisummaa Oromoo wal harkaa fuudhati otoo addaan hin citin. Generatiiniin kun tokkoon isaa amala mataa isaa qaba. Adeemsa mataa isaa qaba. Akkuma itti siqaatii deemnu barruu qabanna. Ciqilee qabachuun keenya noolu. Kanaaf generatiinii amma irra jiru kana jahaffaa kan horachuudha. Jaarsummaan beeku generatiiniin jahaffaan. Kan kiyya hoode hin fudhata. Sin gaafatu iyyuu. Kanaaf adda bilisummaa Oromoo akkaataa itti deemee dhufe maal hojjetee akka dhufe danaa akkamii akka kaayaa dhufe maal dhaalchisaa akka dhufe clearly beekamaadha. Wanti amma yeroo tokko lafumaa ka'anii adda bilisummaa Oromoo badee yaadni isaa hin jiru yaadni isaa kadulloomee maal jedhu kennu filannoo kanarratti tokko wanni mul'isuun barbaadame hammam young generationin mindful ta'e achi keessaa akka burqe. Sabni Oromoo akkanumatti bilaasha lafaa ka'ee lubbuu lafee dhiiga ilmaansaa gabbaraan turre bu'aansaa itti jira. Borus iftaanis iftaanachaanus dhaalman daanaa kana akkasumatti itti fufa baay'isoo. Kan kana caala dhufa malee kan kana gadiin argu Oromoon kan booddee. Kan daawwataa jirtan qophii keenya isin gaafannuutii keessummaan keenya guyyaa har'aa Iyyaasuu Kabbabaa hordofaati. YouTube keenya subscribe godhaa. Sagantaa keenya irratti qeeqaa fi yaada qabdan nuun ga'a. Hamma dhumaatti daawwadhaa waliin tura. Tole waa'ee filannoo irra jirra. Egaa filannoo barana irratti atis dorgomaadha. Sooshaal miidiyaa irratti bakka filannoo ulfaataadha jedhanii namoonni kaasaa jiran keessaa tokko bakka itti dorgomaa jirtudha. Jalqaba irratti akka dhaabaatti filannoo kana irratti ni injifanna jettanii amantaa qabdu filannoo kana walaba jettanii amantu sana booddee immoo ati ofii keetii bakka itti dorgomtutti nan injifadha jettee yaadda. Gara walabummaa filannootti irraa kaanu filannoon biyya kana walaba ta'ees hin beeku walaba ta'uus hin danda'u. Tokko filannoon biyya tokko keessaa walaba ta'uudhaa fi aangawoonni mootummaa harki qulqulluu ta'utu irraa taasisan dura warra konfidaansii qaban buunus jiraachuu dandeenya warra jedhan. Badii tokko illee balleessinee hawaasa keenyatti makamnee boruuf iftaan egereen keenya nuufis maatii keenyaafis mijataa ta'uu hin danda'anii warri konfidaansii qabaatan yookiin immoo warri abdannaa akkasii of keessaa qaban filannoo bilisa gochuu danda'u. Filannoon yeroo baay'ee biyya korraapti ta'e keessatti walaban ta'u. Walaba ta'uu kan didu dirqama moo waan qabaniif qofa miti. Defend of gochuudhaafisidhaan akkas godhan. Filannoo walabaa miti jechuun aangawoonni korraaptaadha jechuudha. Filannoo walabaa miti jettanii amanaa garuu akkamitti dorgomtu? Ittiin sii dhufa. Karaa biraatiin adda bilisummaa Oromoo filannoo kana keessatti nammoo waa jedheeti kagalee waan jedhu naa kaasteerta. Adda bilisummaa Oromoo yeroo hundumaa injifataadha. Yeroo hundumaa uummanni saamni Oromoo namni Oromoo ta'e namni Oromummaa isaa beeku kamiyyuu yoo rakkoon maatii keessa hidda keessa hin jiraanne abaawoon jibbu. Even kaampii biraa keessa yooduu taa'e jechuudha. Guyyaa waan biraa fakkeesse galgala ol galee alaa bittii qabatee bo'aa bula malee
abadan hin jibbu. Sababni isaa filannoo irratti garuu kan maatar godhu harka waan ta'eef. Sababni isaa itti sii dhufa. Sababni isaa Oromoo ta'uu isaatiif, Oromoo ta'ee as ga'uu isaatiif qaamni kamiyyuu kan isa uume ala jechuudha. Adda bilisummaa Oromootiin ala namni kontribiut godhee hin jiru. Kanaaf injifataadha. Injifachuu jechuun bulchiinsa yookiin immoo teessoo siyaasa korraapti ta'e kanatti darbuu jechuu qofa miti. Poolitikaalii injifachuutu jira. Acceptansii fudhatama hammam jaalatama. Birrii sii kenneen na jaalattamoo dhaba koo wajjiniin na jaalattaa isa garaagarummaa nama. Ani birrii sii kennee na jaalattu ta'e boru gaafan birrii dhabe na jibbitaas given. So filannoon kun isa anaan malee maaru kun. Kanaaf nuti hammam hawaasa keessa akka jirru beenna. Ijoollee xixiqqoo waggaa 5 hanga 10 jirtu. Kaadireen odoo waan tokko itti himin otoo waa'ee siyaasaa hin dhaga'in chookiidhaan boordi irratti abaawottee barreessiti mana barnootaatti. Mukaan daandii irratti biyya afuuftee abaawottee barreessiti. Kun jaalala. So adda bilisummaa Oromoo tokkoon manaa keessaa ambaasaaddara qaba. Kana paartiin kamiyyuun argan hireen kamiyyuun finne paartii kamiifiyyuu. Adda bilisummaa Oromoo paartii qofaa miti, paartii siyaasaa qofaa miti Oromoodhaaf ayyaana isaati. Ayyaana isaatu achi jira. Ilma isaatu achi jira, ilma gudeedhaati. Borootti dhalate. Dhume. Kanaaf nuti yeroo hundumaa akka injifanne beenna. Filannoo akka amma jennu kanarratti korraapti ta'e kanarratti sagalee argattees dhabdees baay'ee maatar hin godhu. Maaliif itti hirmaattanii otoo wanti kun beekamu kan jedhuuf jalqabumaa'u hiree mul'ate. Kamitti iyyuu jechuudha. Nagaa buusuu barbaada. Adda bilisummaa Oromoo. Nagaa. Nagaa keessaa maaltu akka dhufu sirriitti hubatee waan beekuuf. Qe'ee Oromoo hojiidhaan kun qe'ee Oromoon qabeenya isaa wajjiniin odoo qabuutti rakkatu kun otoo nageenyi dhufee hammam akka misoomuu danda'u, hammam akka toluu danda'u, hammam akka dagaaguu danda'u adda bilisummaa Oromoo dursee beeka. Kanaaf yoo danda'ame karaa kanaanis itti hirmaannee nageenya akka dhufu akka tasgabbiin akka gab jedhu qe'een Oromoo akka nagaa abjootee nagaa himatu gochuudhaaf itti hirmaanna. Hin ta'uu jedhanii korojoo kana tanoo ta'e dhimma itti hin qabnu ammaayyuu. Yoo akkati jettu kana korojoon kana tamu ta'e tariitii walaba miti yoo ta'e addi bilisummaa Oromoo akkasumaan paartii ta'e itti fufamoo. Adda bilisummaa Oromoo yaa korojoon hatame jedhee adda bilisummaa Oromoo paartummaa isaan gaddisu. Paartii ta'e itti fufa, paartii ta'e dhufe, paartii ta'e itti fufa. Homaa maatar hin godhu kun. Kan biraa yeroo baay'ee gaaffiin adda bilisummaa Oromoo irratti ka'u wal dhabdee keessooti. Addi bilisummaa Oromoo yeroo hedduutti cabiinsi gurguddaa hedduun isa mudateera. Eegii biyya galees immoo cabiinsi guddaan tokko isa mudatee ture. Miidiyaa irrattis wanta wal falmamaa turedha. Mana murtiitti iyyuu wanta wal falmamaa turedha. Namoonni baay'een kan jedhanii wal dhabdeen keessoo adda bilisummaa Oromoo furmaata osoo hin argatiin waggoota hamma kana akkamittiin deemee as ga'ee kan jedhanidha. Maal jettaati kan? Adda bilisummaa Oromoo cabiinsi isa mudatee hin beeku. Faakshiniitti irraa fottoqa. Kun immoo amaluma dhaaba siyaasati. Adda bilisummaa Oromoo qofaa miti. Akkamii uumamni dhaabotaa dhaabni tokko dhaabbatee yeroo murtaa'een booddee amaloota 7 dhalatuu danda'a jedha saayinsiinsa. Isaan keessaa tokko kasardamaati. Tokko abdii kutuuti. Tokko immoo kan fedha addaa horachuuti. Jedheetti 7 si tarreessaa garuu kanneentu maatar godha amma waan ta'eef kanas ibsa. Jarreen kun sadeen abdii kutuun turtii keessa jechuudha. Amala addaa horachuun sossobamuun waan kun ogguu dhufanii jalqaba garee uumamaa jedha. Dhaaba tokko keessatti. Kun kan adda bilisummaa Oromoo qofa odoo hin taane akkuma walii galaatitti. Gareen uumame sun oolee bulee aanjaa uumatti. Aanjaa suufottoo kebbaa. Kananii sirriissa.
Adda bilisummaa Oromoo akka dhaabatitti cabee hin beeku. Aanjawwan irraa fottoqanii beeku hin fottoqu. Borus fottoquu danda'u baay'ee. Maalin fakkeenyaaf caasan dhaaba kanaa caasa ofitti hirkatee hojjetu mindaan kaffalu ofumaaf of danda'a. Warreen dhaaba dhaabanii mindaa kaffaluu danda'anii mootummaa hundeessan dhaabni kun boruuf iftaan nu sodaachisadhanii hoo kan yaadan ta'e namoota akka kinoo sardamni qabee kana an abdii kutatanii kana kan sossobamuu danda'anii kana infiltrate godhee keessa galcheetti namoota kana sossobee kutee baasuu danda'a. Obviously wanni ta'es immoo kanuma. Achi dhuftee dhaaba kanaa keessatti waan akkanaatti ta'e. Kana an adda bilisummaa Oromoo qofaa miti. Wayyaaneen as dhihoo bara 1989 akka lakkoofsa biyya kanaatti mootummaa ta'anii bulchiinsa mootummaa hundeessaniyyuu aanjan akkanaa raacitee ba'eera. Gareen kun raacitee ba'eera. Waanuma dhihootti yaadatamu jechuudha. Meebii isin daa'ima taatu dhugaasan malee kuni ta'eera. Dhufaatii isaanii garuu gulantaa akkanaa kana jaha darban waggootii hundaan keessatti bara 1941 jalqabee hamma dhufanii bara 1991 mootummaa hundeessanitti gulantaa jaha. Gulantaa gareen akkanaa kun irraa cabee kan biraatti geeddaramu jaha darbanii dhufan. Biyyoota biraa keessattis fakkeenyota hedduu isinii kaasuu danda'a. Akka Lord Resistance Army Ugaandaa keessatti yeroo 4 wanta akkana isa mudatee jira. Tamil Tiger Sri Lanka waan hedduu sii kaasuu danda'a. Biyya kana keessatti dhaabbileen hedduun waan akkana isa mudatanii keessa darbanii jiru. Kan faana badees hin jira. Kanaaf mudannoo haaraa miti waan guddaas miti. Adda bilisummaa Oromoo garuu hin cabne. Faakshiniitti irraa fottoqamanii. Egaa yeroo baay'ee namoonni fottoqanii ba'an kun kan isaan jedhanii keessaa wal dhaggeeffachuun hin jiru. Yaada addaa kaasuun hin danda'amu sababa kanaati jedhu. Adda bilisummaa Oromoo diinatu nu keessatti ijaareetii jedha yeroo baay'ee. Akkamitti wal simsiisnu kana? Akkam seete. Adda bilisummaa Oromoo diinatu nu keessatti ijaareetii ka jedhe gareen kun ba'ee sadaqee jettee hoolaalte saawundi fuulli ta'a. Garamitti goranii of danda'anii dhaabbatammoo ganduma shakkame san dhaqan. Obviously waan namni kamiyyuu beeku jechuudha. Warri immoo asii fottoqanii ba'anii wal dhaggeeffachuun hin jiru jedhu. Wal dhaggeeffachuun maalirratti dhabame? Ajandaa maaltu ka'eet, maaltu jedhameet, maalirratti wal dhaggeeffachuun dhabame jennee immoo kaasne ajandaan sun clearly kana kan jedhu hin jiru. Yeroo baay'ee kan jedhamu korri yeroodhaan hin gaggeeffamne kora gaggeeffamu irratti hayyu duree adda bilisummaa Oromoo filachuu irratti hayyu duree adda bilisummaa Oromoo waggoota dheeraadhaaf aangoo irra turanii hajijjiiramu yoo jennee dhaaba sana keessaa akka baanu foololatuun irratti gaggeeffamaa jedhu. Adda bilisummaa Oromoo kun hayyu duree yeroo adda addaa nama adda addaa filateera. Dhaabni tokko immoo dhaabni akkanaa mormituu ta'ee avangaardi ta'ee waggaa dheeraadhaaf keezii saba kanaa qabatee kunnoo achi ka'ee asiin ba'e kun lafumaa ka'ee akkanumatti hayyu durummaa kana dabarsee ittiin kennu. Oduu dabarsee itti kennees jiraate kinoo akkuma amma arginu fudhatanii badu ture. Kun immoo caba Oromoodhaaf. Kanaaf wanti hundumtuun laalama gab jedhameet qoratameet laalama. Hayyu dureen ofiisaaniitiif miti kan ka'anii hayyu durummaa kennan. Miseensi shanii gumii sabaa jira. Hawaasni miseensa ta'an hin jiru. Deeggartoonni hin jiru. Bakka buutonni hin jiru. Akkanumatti lafaa ka'anii akkuma kitaaba baasan kiisii baasanii namaa kennuun hin danda'amu. Kun hundumtuu yaada qabu. Kun hundumtuu laalcha qabu. Kun hundumtuu assessmentii wayii irraa fudhatameeti kan dabarsan. Namni tokko filatamuu dide jedhee filatamuudhaaf yoo ka'eetoo filatamuu didee muufatee ba'e achi gadi ba'ee wal dhaggeeffachuun hin jiru jechuu danda'a. Odoo wal hin dhaggeeffatin dhaabni kun waggaa 50 hin deemne. Silaa barri itti badu baay'ee ture. Wal dhaggeeffataa dhaabni akka dhaaba adda bilisummaa Oromoo miseensa akka miseensa adda bilisummaa Oromoo wal dhaggeeffatu hin jiru lafa kanarratti. Ijaa gandi ollaa maal akka ta'e hin beekneef
ganda ofiitti ol garagaranii akka kormaa lukkuu warreen iyyan jiru. Hin dhaga'amu sagaleen sun. Hin dhaga'amu. Waan hin dhaga'amneef qaba. Ani fakkeenyaa fi ilaalchaan ofii kootii qabu nan qabaadha. Hankoo qofaa miti garuu. Kollaaboreet godhee jaallan kiyya achi keessatti ilaalcha akkamii akka qabanii fi akkamitti akka wal madaalu fuudhee deeme yoo wal simuu danda'e wal unuu danda'e qofa ittiin deemna. Yoo san ta'uu baate kan isaanii yoo caale kiyya isaan liqimsuun raraata. Amma warri yaada ofii liqimsuu dadhabantu gadi ba'ee akkuma isin jedhee akka kormaa lukkuu san mana ofiitti ol garagaree iyya. Kun siyaasa keessatti mul'ata. Kan daawwataa jirtan qophii keenya isin gaafannuuti. Qophii keenya isin gaafannu irratti dhimmoota siyaasaa, dinagdee fi hawaasummaa kaasnee mari'annaa. Hamma dhumaatiin waliin turaa daawwadhaa isin jennarra deebiidhaan. Tole kan biraa dhimmi siyaasa Oromoo keessatti haga har'aa goolaba argatee hin jirre dhimma Finfinneeti tokko. Dhimmi Finfinnee maaliif goolaba hin arganne inni jedhu iyyuu gaaffii guddaadha. Hamma har'aatti maaliif goolaba hin arganne? Hamma har'aa maaliif wal falmina Finfinnee irratti kan jedhu gaaffii biraadha. Ati akka nama siyaasaattis akka adda bilisummaa Oromoottis akka Oromoo tokkoottis maaliif goolaba hin arganne jettee yaadda? Dhimmi Finfinnee wanni goolamamuu didee fi gaaffii mootummaan ofii isaatii gaafate waan ta'eef. Gaaffii mootummaan ofii gaafate deebiin argatu. Uummata gaafate miti Finfinnee? Uummanni kan isaatiin beeka malee gaaffii hin gaafanne. Sabni Oromoo Finfinneen kan isaati. Waan gaafatus hin qabu. Wanni gaafatu jiraate Finfinneen teessuma sabaaf sablammootaa ta'uu dandeessi. Dhaabbileen gurguddaan baay'een as keessa jiraachuu danda'a. Internationalis, nationalis, kan Afrikaatis warshaaleen jiraachuu danda'u akkuma arginu jechuudha. Wanti kun garuu galiin barbaachisaan inni kaffalu, gibirri inni kaffalu ka Oromoo tajaajilu ta'uu irraata. Buqqaa baadaan jenne ni bara Oromoon. Buqqaa baadaan jenne. Wanti asirraa akka galitti walitti qabamu ka saba Oromoo fayyaduu danda'u qeesaa balleessee nama isaa balleessetti irratti ijaarame waan ta'eef bifa sanaan deemutu irra jiraadha. Gaaffii akka gaafititti akka deebiin argannetti dura bahee gaafatee kan deebis cufe mootummaadha. Gaaffii mootummaan gaafate eenyu gaafata? Nuyi isa gaafannaa miidhuu gaafanne. Eenyuun gaafate mootummaan? Gaaffii mootummaan gaafate. Ofiif dhaqee gaaffii san kaasa akka ati hin gaafanne. Kanaaf deebiin argatu. Anuu gaafachaa hin jiraamsiin jedha sobee. Finfinneen heera biyyattii kanarratti ka Oromoo akka taate barreeffamee jira. Waan san hojiirra oolchuun maa rakkisee waggaa 37 guutuu. Akka sobatee kan beektu kanaan. Maaltu dhibe? Labsiidhaan labsii baasanii paarlaamaan kun torbanitti yeroo lama inuma ol gaami waggaa. Waggaa 37 kana torbanitti yeroo lama ol gaati kana murteessuu maa dadhabe. Kanaaf ittuma hin jirre jarri. Nuti garuu akka Oromoottis akka dhaabatittis Finfinnee Oromiyaa irraa adda baasnee ilaallu. Handhuura Oromiyaati. Qe'ee Tufaamunaati. Lafa Tuulamaati. Keenya arras keenya kalees keenya turtee borus keenya. Kan biraa seeneffamaa ijaarsa Itoophiyaa irrattidha. Ijaarsa Itoophiyaa irratti qabsoo Oromoo keessatti Oromoon akka garboomee turetti gabroonfatamee ture seenessi jedhuudha kan guddanne hedduun keenya. Amma garuu isteetii ijaaruudhaaf dogoggorooti uumaman jiru. Garuu biyya ijaaruu keessa wantoota dhufan biyyatti ijaaramaa ture malee gabrummaa waan jedhamu hin jiru. Oromoon faccisaa ture malee tasuma gabroomeen beeku ilaalchonni jedhanis jiru. Egaa seenaawwan kun immoo barreeffamaa jirus. Ati barreessaadhas. Warreen Oromoon gabroomeen beeku jedhanis barreessaa jiru. Warreen Oromoon gabroomee beeka jedhanis barreessaa jiru. As biratti akka barreessaatti si gaafachuu barbaada. Seenaawwan kanaa akkamittiin walitti araarsinee dhalootaaf dabarsuu qabda? Waa walitti araaramuu miti. Seenaan kun lamaan walitti hin araaramu. Seenaan nama soba malee seenaan hin sobu baay'ee. Namatu sobee beeka malee seenaan sobaatis immoo hin jiru. Achi keessatti kaaraakterii suni kan namaati. Dhugaa dubbannaa seenaan waan dhugaatii yoo jenne an barreessarra kitaaba jeneraalicha jedhu irratti sirriitti lafa kaa'eera. Evidensiidhaan lafa keenyu amma kan miiran somnee seenessa uumnu doon taane seenaan perpendiculaarity eeggachuutti raraata. Triangulationii waan jedhamu jira. Ogummaadha seenaan. Ogummaa isa warri hin qabne waanuma qubee
taraaruu danda'aniif qofa waraqaadhaa fi qalama walirratti dhiiqsanis hin ta'u. Barruun akka qabu. Professionii mataa isaa danda'e qaba. So, state formationidha. Oromoon hin gabroomne warri bara san duulanii biyya kana ijaaran suni Oromoodha. Waan akkanaatti ka'a. Soba. Oromoon duulota adda addaa biyya kana difeendi gochuu keessatti duulota adda addaa duule Oromoon akka Oromootti duule miti. Gabra ta'e duule. Gabra. Biyyi kuni kan rakkoo horatteewu seenessa akkanaatiin laaqamuu ishiitiin. Yeroo baay'ee dhimma kana wal qabatee injifannoo Adawaa kaasanii akka fakkeenyatti. Jeneraalonni achirratti duulanii turanii 11 keessaa 9 Oromoodhaa jedhu. Dhiigaan Oromoo ta'uu danda'u. Ilaalchan garuu Oromoo miti. Biyya Oromoo difeendi goonadhaan hin dhanne. Itoophiyaan immoo Oromoodhaan nama biyya kiyyaa jetteen beektu. Akka fakkeenyatti isinii kaasa. Dhugaadha. Waraana bara sana Adawaatti duule keessaa nama 24 duule 17 Oromoodha. Dhugaasaa barbaadan. Waraana kana gaafa waraanni kun karaa Eertiraas cabsee seenu Minilik asitti lolarra ture warra abbichuutiif nyaa kanaan warra galaaniin waggaa 7 dura immoo Goobanaa ajjeesanii turan asitti. Goobanaan 1889 du'ee waraanichi 1896. So gara hanqoo wayiitti jira. Gaafa waraanni sun dhufu Minilik qusee diinagdee dhaqee miila irratti kufe. Akkamiin ta'a? Asoo wal dhabdee jira. Achiin diinni biraa dhufe. Maallaa wayyannaan abbaa malaatii miree namichi maqaanu kakaasii akkamitti uummanni kun akka duulu. Maal jedhee akka kaasee bittaa? Biyyi weeraramtee hin jenneen. Diinni Amaaseelii jedhamu kan niitiidhaaf qawwee keessarraa fudhachuuf dhufe sitti duulaa jira akka jedheen. Kuni duula biyyaati miti. Oromoon biyyaaf hin duulle jechuu dandeenya rakkasti. Biyyaaf hin duulle biyya Itoophiyaa jedhamtu iyyuu waggaa sana konsepti san keessa iyyuu hin jiru. Biyyi Oromoo jira garuu. Kanaaf waraanni 24 san keessa waraanni 17 Oromootu duule. Dhaqanii achitti du'an Adawaa irratti. Han baay'ee nama gaddisiisu. Double jeopardies jira asirra. Bakka tokko immoo triple jeopardies jira. Waraana Adawaatti wal qabatee. Oromoonni achitti duulanii dhuman sun gaafa reenfi ka'u ለቅድስቷ የኢትዮጵያ አፈር የማይበቁ jedhamanii Oromoon akka waan awwaalamne godhan. Tokko Oromoo ta'uu isaatiin. Lama kiristaana waan hin taaneef. Kanarratti sadaffaa immoo warreen musliima ta'an triple jeopardies biraa keessa galan. Hin awwaalamne. Allaattiidhaaf bineensa nyaate. Faallaa kanaatiin warreen xaaliyaanii adiin diina ta'ee dhufee isaan waraane kaachitti du'e maqaa kaatolik kiristiyaan jedhuun isaan immoo awwaalamaniiru. Diina awwaalaniit warra asii dhaqe immoo dhiisan. Jarreen kun gabramoo mitire. Mee ragaa kana asaa baasaniiti biyya ijaaranaa jedhan gaa warri akkas jedhanii barreessan sun kanarratti falminame. Asumtiyyuu akka jettan Oromoo 24 keessaatii 17 Oromoodha jetteetta. Waraanni hedduun achitti dhumeera. Oromoo baay'een dhumeera. Namoonni hedduun kan jedhanii lafee Oromootu Itoophiyaadhaaf caccabee biyya kana yoo qotanii lafee Oromootu ba'a. Eemba. Kanaafiyyuu biyya Itoophiyaadhaaf Oromoon hammi kun eggii du'ee biyya kana tiksuu qabna. Gabra ta'ee dhaqee du'e. Biyya isaati yookiin biyya kiyya dheen duune. Fakkeenya biraatan sii fudhadha. Nigeeriyaan kolonii Ingiliiz turte. Gaanaan kolonii Ingiliiz turte. Ingiliizitu Hindi waraana tokko irratti banee waraana Hindi deemee waraanu. Nigeeriyaadhaaf Gaanaadhaa walitti qabdi. Nigeeriyaanii fi Gaanaan Hindi dhaqanii dhuman suni Ingiliiz ta'aniiti moo
Naajeeriyaatu hindi qabachuu dhaqee dhume. Gaanaan hindi dhaqee dhume sun Ingiliis ta'eeti moo Gaanatu hindi dhaqee hindi qabachuudhaaf achitti dhume. Kana consider gochuu nurra raata. Nigeria had no interest from India. Hindi qabachuudha homaa tokko hin qabu. Garuu namni Nigeria dhaqee achitti dhume. Maal ta'anii dhaqanii dhuman? Gabra Ingilizii waan ta'aniif dhaqanii hinditti dhuman malee Nigeriyaan hindi qabachuu hin danne. The same history works here. Tokkumatu hojjeta sittis akkasuma ta'e. Wanni Itoophiyaa keessatti Oromoon dhaqee achitti dhumeef kanarraa adda miti. Itoophiyaa keessatti hundeeffama mootummootaa keessatti sirna monarkiidha baay'inaanii kan achas kan dhufe gara keenyatti. Addi bilisummaa Oromoo immoo hundee dimokiraasii gadaadha jedhee waan amanuu fi gadaa bu'uura keenyadha jedhee yaada. Egaa amma kan isin dorgomaa jirtanii biyyuma Itoophiyaa keessattidha. Oromiyaafis ta'uu jechuudha. Biyya Itoophiyaa keessatti yeroo dorgomaa jirtanii sirni gadaa kunii Itoophiyaa keessatti akkamitti ilaalama jettanii yaaddu? Nuti illee kan dorgomaa jirru biyya Oromiyaa keessatti. Filannoon kan adeemsifamaa jiru bakka Oromoon jiruu fi Oromiyaan bakka Oromoon jiruu fi lafa Oromoo keessatti qofa nuti kan dorgomnu. But in fact lafti Oromoon jiruu fi haalli Oromiyaa kuni biyya Itoophiyaadhaan kana diffaan gochuu hin danda'a. Kaaraakterii hedduu kaasnee jechuudha. Yaa ta'uti addi bilisummaa Oromoo sirna gadaa falaa fi mala rakkoo addunyaatiyyuu hiikuu danda'u jedhaman. Well, akkamitti namoonni sirna gadaa eeguu jedhanii political institutionii qofa se'u. Akkasii miti. Sirni gadaa wanti tokko sirna guu jedhamu jaarmayaalee baay'een walitti dhufee sirna ta'a. Jaarmayaalee baay'een. Kanaaf gadaa keessa amma sirumaayyuu baay'eetti hin deemamneeti malee gadaan bulchiinsa qaba. Gadaan dinagdee qaba. Gadaan amantii qaba. Gadaan hawaasummaa qaba. Gadaan barnoota qaba. Gadaan malraga qaba. Filoosofii. Wanti hawaasni tokko ittiin hawaasa ta'u, biyyi tokko ittiin biyya ta'u gadaa keessadha. Kun hundumtuu immoo seera, heera, safuu qaba. Heera Waaqayyoo, seera namayyoo, safuu abbayyoo jedhaan Oromoon. Wanti kanarra darbu hin jiru. Heeraan Waaqa wajjin bula Oromoon. Natural environment, climate dabalatee, mukkeen dabalatee, biyyoo dabalatee, laggeen dabalatee, kan amma rakkoo addunyaa balaa keessa buuse kun Oromoo biratti hiika qaba. Fala qaba. Oromoon faladhuudha. Dhaabbadhu hin jedhu. Faladhuuni rakkoo tokko amma encounter goota bakka wayiitti irra geechee hin dadhabdaa dhiisi hin jedhu Oromoon faladhuudha ammas. Faladhu jechuun repeatedly irra deebiiti yaali irra darbita gaaf tokko. So heera qabuuni Waaqa faana. Seera qabuun nama faana. Safuu qabuun of faana bula Oromoon. Of faana. Safuun akka namoonni amma safuu itiksitti hiikuu barbaadu. Safuu is beyond ethics. Itiksini saba elementii ta'uu danda'a safuu keessatti. Safuun xiqqoo sanarra bal'aadha. Self governing mind sammuu keenya kanaan wantoonni nuti lakkii jennee of dhoowwinu hin jira. Suni safuudha. Lakkii hin ta'u. Hin bareedu. Ijaa namni si arguufi miti. Ijaa waaqni si arguufi. Safuu kan safeeffattu. So waan rakkoo jedhame kana maraaf asiifi miti. Biyya quuca rukutuu kanaaf illee miti. Addunyaa guutuudhaaf falaa jedha. Silaa biyyi kun waa beekee namni biyya kanaa waa akeekee sirna gadaa guddicha isaan bira jiru kana dhiisanii sirna warra dhiyaatti rarra'uutti kanas wallaalanii sana sanqatanii gadduutti hin kufan ture. Amma rakkoon jiru western capitalismii isatti rarra'uu dhaqan. Is accordingly akka aadaa keetiitti
akka safuu keetiitti yoon bulle akka kootii ergisaa sirraa taati dubbin. Kootiin ergisaa yookiin akka malee sitti bal'ataa yookiin akka malee sitti dhiphataa lamaanuu rakkoodha. Dubbiin waa'ee sirnaatii fi sirna gadaa dubbii akkasiiti biyya kanatti. As ofitti deebi'uu of baruu even kuni intellectualota keenya iyyuu ilaallata. How much we know about gadaa? Namoonni tokko lafaa kaanii gadaa dimokiraasii oggaadhan takka kolfi naan jedha takka booyi naan jedha. Dimokiraasii jechuun sirni stupidiin dimokiraasii dabaayisoo lafa kanarratti. Sababni isaa ka amanamtu paartiidhaafati. Dimokiraasiin gaafuma ati waggaa 40 faa guuttee waggaa 50 faa guuttee ani dimokiraatii dhattee bahuu dandeessa. Dimokiraasii keessatti. Gadaan dimokiraasii miti. Gadaan ofumaaf gadaadha. Sirna gadaa keessa deemtee bokkuu qabachuudhaa fi gulantaalee darbuu qabdu tura. Waan shaakaluu qabdu tura. Sirna gadaa keessatti shaakalaatti deemta baay'isoo. Dimokiraasii bara har'uma kaatee har'umatti jallattee ani dimokiraatiidha jechuu dandeessa. Oomaas hin barbaachisu. Sirna gadaa keessatti gulantaalee gaammee dabballee foollee qondaala raaba doorii gadoomta achirraan gadaatti ceeta. Kun hundumtuu rool eksarsaayisiidha. Namni maal akka gochaa darbu umrii kamitti maal akka godhu maal akka hojjetu shaakalaa darbeet bakka gadaa sana ginnoo ciisee qumbii ciniina. Kunii fi dimokiraasiin maaliin wal fakkaatu jiran? So dogoggoroonni guddaan achirra jiruun namni ijji nama kamiitu yoo dogoggorana ilaalee qalbiidhaan waan kana qo'atee waan kanatti deebi'ee rakkoon amma keessa jirutu nuyyuu nuti. Kan biraa adda bilisummaa Oromoo irratti wantoota uummata biraati gaaffiidha jedhamanii ka'an keessaa tokko adda bilisummaa Oromoo yeroo dirree qabsoo ture irratti achi buuteen isaanii kan dhabame namoota hedduudha. Kanneen du'i isaanii wal falmisiisaa ta'e namoota hedduudha. Kanneen seenaan isaanii dabeeraa jedhamanii haasa'amanis immoo hin jiru. Isa kana adda bilisummaa Oromoo uummataaf ifa gochuudhaaf sagantaa qabaa yoo uummataaf hin qabu ta'e maatii qabsaa'ota sanaatiif ifa godhee beekaa yookaan ifa gochuudhaaf sagantaa qabaa fuulduratti. Qabsaan tokko dirree ka dhaqu wantoota atamma jette kana hundumaa otoo beekuu murteessiti. Dhaabni tokko seera qabaa, safuu qabaa, keessattuu adda bilisummaa Oromoo aantummaa Oromoodhaaf qaburraa kan ka'e wantoota safuu odoon faallessin odoon cabsin akkaataa itti galmeessu, akkaataa itti kaayu, akkaataa itti himu qaba. Fakkeenyaaf adda bilisummaa Oromoo wantoota akkanaa galmee irraa qabamuu hin qabu miidhagsee qaba. Akkamitti hima seera mataasaa qaba. Akkanumatti akkuma waalgee karaarra deemtuu sana lallabee yaa abbaa baluu ilmi kee baluu jedhamu bakka kanaatti kufee jira. Kanaan achi ilmi kee tuuf hin jedhu. Jaatanii qaba. Akkamitti jaataneessa? Akka seera achirratti baafate irratti akka safuu Oromoon cabsinitti beekumsa, kabaja, jaalala, ulfina sabichaa fi namichaaf qabu san eegee ta'uu qaba. Yeroon isaa hoomii akkaataa itti aanjesse irratti hima. Adda bilisummaa Oromoo lafumaa ka'ee ebaluun kun du'e bakka kanatti du'e kaan hin awwaalle kaan allaacha nyaate hin jedhu. Kuni safuu Oromooti miti. Hundeeffamni dhaaba kanaa kabaja saba kanaatiin wal qabata waan ta'eef saba kanatti vaaliyuu gochuu vaaliyuu dhoowwaa waan ta'eef gatii dhoowwaa waan ta'eef gatiitti gochuu achirraa ka'e waan ta'eef waan irratti hundaa'e sana cabsee sharafee hin deemu. Kan biraa adda bilisummaa Oromoo miseensota isaa kanneen wareegaman
Yeroo hedduu miidiyaa irratti gaddan ibsataa akkasumas immoo dhugaa qoratu jedhee qaamota yaaduuf yeroo sanatti gabaasa illaataa. Sana booddee garuu siyaasaaf fayyadama malee dhugaa isaanii duuba bu'ee hin hordofuu komiin jedhu sanirratti ka'a yeroo baay'ee yeroo madhiyoo as kaasnee ilaalee miseensa gumii shanii kan ture Moo'iboon Baqqalaa wareegamee ture Jaalbattee Urgeessaa wareegamee ture isaan qofaa miti namoota hedduudha namoonni dhaaba kana miseensa turanii wareegamanii dhugaa isaanii hamma dhumaatti barbaaduu ifa baasuu keessatti maal hojjetaa jirtu? Well, akkaataa miseensonni kun itti wareegaman bakka isaan itti wareegaman reyaalitii achirra jiru. Sabi kunis hin beeka. Nutis qaama saba kanaati ni beekna. Dhaabni kun hamma deemu qabu waan gochuu qabuu fi waan irraa eegamu hundumaa hin godha. Kun hundumtu hawaasaaf ifa ta'a miti. Qaama kamtu waan kana beekuu qaba. Qaama kamtu waan kana hojjeta. Clearly dhaaba keessatti labor division hin jira hojiin hojjetama. Finally garuu dhugaa kana soqee baasuudhaaf aangoo kan itti qabu mootummaadha. Aangoo kan itti qabu. Nuti dhugaa kana baasnee beloo doo jenneeyyuu hin fudhatani. Hin eegamusi. Isaan garuu waan kana steetii kana keessatti mootummaa kan hundeeffatan isaan waan ta'eef lammii biyya kanaa ka mormus ka deeggarus eeguudhaaf dirqama kan qaban isaan waan ta'aniif koree kana hundeessanii dhugaa kana baasuu irratti kan harka keessa saabbate isaanii nu miti. Nuti san gochuus hin dandeenyu waan ta'eef odoo dandeenyu iyyuu immoo nuun eeyyama waan ta'eef. So gaafiin kuni komiin kuni adda bilisummaa Oromoo irratti miti kan ka'uu qabu. Qaamni dhimmi kun laallatu mootummaadha. Kanaaf nuti waan hojjennu akka dhaabatitti hamma hojjechuu dandeenyuu fi bakka limitii keenya hojjenneeti kan dhiisnu. Qaamatti riipoortii goones hin qabna. Deebiin nu deebi'es hin jira. Dhugaa baasuu irratti garuu warri harka keessaa fudhate isaanii. Kan daawwataa jirtan qophii keenya isin gaafannuuti. Qophiin keenya isin gaafannuu torbanitti al tokko karaa miidiyaa Soofmariin isiniif darbaa yaadaa fi qeeqa qabdan nuun ga'aa nu waliin tura. Tole dhumarratti addi bilisummaa Oromoo yeroo ammaa waraana bilisummaa Oromootiin gargar baatanii jirtu. Yoo tariitii filannoo kanarratti injifannee nagaa buusnaa kan jedhu tokko haasoftanii jirtu. Nagaa buusuudha kaayyoon keessanii tokko. Yoo injifattan waraana bilisummaa Oromoo wajjin waan jiru akkamiin xumuruu yaaddan? Injifannaani nuti Oromoodha mire afaan takka haasofnaa akka takka jirraa wal beeknaa waraanicha akkuma nama kamittiyyuu jaarsummaadhaan itti baanee mari'annee kan toluu fi kan falu lafa keenya bifa sanaan nagaa buusuu hin dandeenya. Yeroo kamiyyuu ammayyuu isaan iniyyuu kan jechaa jirru qawweedhaan walitti hin gaminaati. Mootummaan akka mootummaatitti sila mootummaan isaa garaa bal'adhuutii gaafii namootaa teessoorra teessisii gaafadhu deebisii. Diroonuma bitaatii bajata barnootaa bajata fayyaa gadi hir'isaati qawwee irratti qofa baasii keessan baastaniin fixinaa biyyan daakinaa lubbuun balleessinaa qeen barbadeessinaa jennee mootummaatti dhaammataa turre. Hin ta'u. Keessattuu konstituensi ofiitiin wal loluun siruman ta'u. Saba keessaa baate wal loluun waan fokkuu. Kana dhiisi garaa bal'adhaa. Teessoorra gadi taa'aa mari'adhaa. Jaarsummaadhaan hiika. Wanni dubbatamee hin hiikamne jiru baay'ee warri faranjii maal jetti waraanni yeroo kamiyyuu jechuudha. Namni qaamni mootummaa kamiyyuu waraana xumuruu hin danda'u. Lola xumuruu danda'a. Yoo gadi teessee haasoftee waraana sin xumurta. Lola sin xumurta. Qawween isin dhaabbata. Gaarii ta'a haasaa. Haaseenyi kunoo kan sobaa ta'uu hin qabu. Akaayiin gita qabdii suumoon hiriyaa qabdeedha Oromoon. Warri wal beeku wal faana haasa'ee
jaarsummaadhaan waa fixachuu hin dadhabu abadan yoo garaan qulqulluu ta'e. Warri wal beeku. San gochuudhaaf garuu qaamni lamaanuu jaarsummaatti amanuu maalummaa jaarsummaa beeku. Dubbatanii waan jedhan saniif buluu kana beekuu danda'u xirraata. Qaamni kun lamaan waan kanatti amananii waan kanaan deeman dubbii kana fixuun inuma danda'ama. Nuti yoo injifanne akkas goone finne. Tole dhumarratti sa'aatiin keenyas deemaa waan jiruuf gaaffii tokko si gaafadhee tan goolabaa. Biyya kana keessatti seenaawwan wal falmisiisoo hedduutu jira. Dabi raawwatames hin jira. Haqii dhokates hin jira. Biyya ijaaruu keessatti isa jedhamu maal keessattis jechuudha. Isa kana Truth and Reconciliation Commission biyya kana keessa hin jiru. Dabi raawwatame akkasumaan darbame maleessa amma maatii kun dhugaadha kun sobaa kun immoo akka sedhee koomishiniin qulqulleeffatee hin jiru biyya kana keessatti. Dhaloonni kun immoo barbaachisaadha jedhee wanta manuu keessaatii tokko kanadha. Isin akka dhaabaatti kun akka jiraatuu fi dhiibbaa godhaa jirtan qabdu tarii. Dhiibbaa qofa miti. Duudhaan keenya yoo achirraa ka'a. Oromoon gumaa akka lamaan laala. Tokko gumaa guyyaati yookiin kallattiiti. Tokko gumaa danuuti. Amma duratti kaaseen ture. Sirna gadaatti odoo deebinee dhimmi keenya dhimma beeknuu fi akkatti dhufnee laallamee waan hundumtuu hiikoo argata. Truth and Reconciliation Commission qooda jedhanii odoo warra gumaa danuu jennee waan san hundeessinee itti deemne rakkoon kun salphaadha. Akka salphaatti hiikkachuu danda'a baay'ee. Amma maalinni biyya kana keessatti baadiyyaanii fi magaalli walirraanfataa jira. Namni magaala keessa jiru relaatiivli televezyiinii ilaalaa nagaa rafee nagaa ka'uu danda'a ta'a. Hammi tokko. Baadiyyaan sanarra hin jiru. So yaadni keenya fi wanni nuti hojjennu tanuma toora magaalaa tana yoo taate biyyi magaaluma honutti fakkaate baay'ee dogoggorreerra baay'ee irraa kaannee jirra. Amma waan hawaasa kana giddu galeessa godhate akka nama siin jedhe sana bifa sanaan maanguddoonni keenya jiru dhugaan karabbiitii dhugaan rabbuma mataa isaatii jedha Oromoon. Yoo waan sanaaf dhugumatti dhimmamanii kadeeman ta'e nuti dhugumatti dhimmamnee deemnerra maanguddoota bifa sanaan qindeessinee rakkoon fi dabdeen jiru iyyuu maal akka ta'e qorannee adda baasnirra baay'ee. Social responsibility keenyas nuuf. Waan kana adda bilisummaa Oromoo waan hojjete yeroo hundumaa negatively laaluu dhiisanii aboo maal of harka qabdu maal itti deemnu waan kana akkamitti hiiknu hoo jedhan hiikoon isaa asuma nu harka jira. Hiikatuun inuma danda'a jechuudha waan kana. Biyyoota hedduu keessatti rakkoon akkanaa uumamanii jiru. Akkatti hiikan qabu amma fakkeenya South Africa keessatti Desmond Tutuun ogguu jiru waan godhe waan bara apartheid isaan jechuudha. Baay'ee asuma irratti waan tokko siikaasuu barbaada. Itoophiyaan apartheid kan jedhamu jira baay'ee kan amma dhoksanii ta'an. Itoophiyaa keessa Itoophiyaan apartheid hin tureera. Barakam. Inni dhoksan malee amma bara Haayila Sillaasee kana keessa iyyuu tureera. Maalitti addaan qoodaa hawaasa bakka sadiitti addaan qoodu. ሰው መሆን የሚችልና ሰው መሆን የማይችል ጀለሚ በከሰለ ኢትዮጵያን አፓርታይድ ይደቁን በከካና ከኤቲ ረኮንኩን ከፍሮም ዶክመንት ሳይንጅራ ፎርዛት ማተራ አርካይቪ ከሰ በባሰኒ ዶክሰም ማላኒ ቃ ባማ ፈገኘ ፈፈርካ ዋንቲ ኩኒ በረይፈሜ ጅራ አፓርታይዲን አከና ኩን ዴሜር ነምኒ ካናን ሚዳሜ ጅራ ቢካነት አቺ ከኤቲ ደኑን ከንከውቆ muuxannoo South Africa sunis qoratame baay'ee ambaasaaddaroonnis ministeeronnis namoonni delegeetii ta'anii biyya alaa deeman kuni biyya alaa kan deemanii muuxannoodhaaf hankeenya kun rafee dhufatee hin beekan homaa fidanii dhufan biyya alaa kana deeman maaltu godhamee achitti biyya akka biyyaatti akkatti fuftuuf namni akka namaatti akka kabajamuuf kan jedhu sana muuxannoo san waraabanii dhufanii asitti kan as jiru kana wal bira qabanii yoo muuxannoo sanaan hin fooyyessine yoo irratti hojjenne maaliif akka deemamu iyyuu naan galoonaaf takka takka. So wanni achitti hojjetamee jira, wanni Ruwaandaatti hojjetamee jira, wanni Laayibeeriyaatti hojjetamee jira. Biyyoonni adda addaa
teekinookiraaftii qabu waan adda addaati irratti na achi keessa walitti fidanii isa Oromoon qeesaa horate kana wajjin wal bira fidaniitu as keessaa elementii itti dabalanii hiikuun inuma danda'ama. Nu bira ammas furmaan isaa jira namni dhuguu jiran. Hayyee dhumarratti yoo dhaamsa qabaatte carraan sii kenna. Egaa Oromoon bara dhuftee dabarteetti jechuudha. Achi ka'ee hangaas ga'e kana keessatti bara itti boqote hin jiru. Biyyi kunis bara itti siyaasa shiraatirraa bilisa goote hin jiru. Ammaan booddee mee walaa boqochiisnu siyaasa shiraa kana dhiisate siyaasa dhugaadhaan walitti deebi'anii wantoota teessoorra ta'anii haasa'anitti as koottaa. Kana gochuu keessaniif immoo amma barana filannoo dhattanii labsitanii filannoo san keessatti hirmaanneerraa koroyyoo kana hawwatu baattanii wanni sun dhufuu danda'an jedhanii galatooma. Hayyee waamicha keenya kabajee waan dhufteef guddaan si galateeffadha Yaasoo. Galatoom ulfaadha. Ulfaadha isinis. Qophiin keenya isin gaafannoo torban kanaa asuma irratti raawwatee jira. Torban keessummaa biraa ajandaa biraatiin walitti deebina. Qopheessituun sagantaa kanaa Lalisee Mokonnin ture akkasumas ogeessota kaameeraa Radees Zagayyee, Biruuk Baqqalee fi Abdii Magarsaa waliin turre. Hamma torbanitti nagaan tura.